gara seeraatiin soggaa deeme amma namni naan hubatu maaliif inni kaa ofirraan kaasne waan ta'eefu jechuudha. Yaa obboleecha keenya achi jaallannaa achi kabajnaa achi kala jeenaanis yookaan deemte amma kaacha hin qabu. Wadi kanaan yaada dhugaadha. Ay Oromoo yee namichi gubateetu ay Oromoo yee. Ani kala jeenaanis amma kala jeenaanis yookaan deemtan cheelli ciniin yamama cheelli. Cheelli chinjo cheelli cheelli abbaa maniitiif eeyyama malee abbaa manaaf eeyyama malee achi kala cheelaa hojjete chinjo. Amma uummatuma keenya kana niitii namaa afaan kanuma namni Itoophiyaa kun nama akkasii fa'aa waliin miiliyoona 60 ramadee niitii namaa afaan nama tolu. Miskiina dhugaa rabbii baay'ee takka garaana nyaate hin boo'ellee bakka tokkotti bakka inni itti boo'ee jira baay'ee moo waan caaltu jaallatu natti fakkaata. Ani gara kara cheelaallee yoo deeme amma cheelli naa dhaga'u afaan isaa iddoo namatti tola dhugaa dubbachuuf adaadaan koo tokko jirti akkuma isaa kan afaan isheen cafaqaa baay'ee takka jaaladhaan nama afaan cafaku garuu naayillee namoonni baay'een ati afaan kee sirriitti ni kukannaan jedhes ni jiranii ani akka sabaqaa jechuun. Miiruma keessa galee haasa'u jira bara. Baay'een keessan immoo firoon eecha kee walinaan jettan aareen badee viidiyoo kana keessatti yaa obboleessa keenya namni firoon eessa bade jee beekus hin jiru. Firoon eessa namni jeesu hin jiru. Amma akkamittiin caaltuu ukkaamsuun isaa kuni shillii miti jee jira. Obboleessa keenya firoonis baay'ee si jaalanna baay'ee si kabajnaatis obboleessuma keenya ilma oromtichaa sabboonticha keenya si jaalannaa si kabajnaa. Garuu haadha mana namaarraa gorii. Amma yoo ta'e illee namoonni baay'een amma Muktaariif caaltuun eessa badanii Muktaariif caaltuun eessa badanii caaltuun Muktaar akkam go'ee ka jedheefaa koomentii isaanii jalatti deddeebi'ee barreessu jira. Muktaariif caaltuun nama waggaa tokko walirraa fagaate waan ta'eef gara waggaaf wayiitti si qadiru waan ta'eef isaan amma mushurraadha. Warri barbaadda illee isaamiin rakkatinaan barbaadina. Oddoo malaqaniin qaban jarri haadha manaaf abbaa manaa waan ta'eef kunoo kanan viidiyoo hojjechaa ture kunoo isa akka amma firoon dubbate kanaadha. Naal jedheen nama haadha manaa isaatii nikaa irraa qaba waan ta'eef seerri naaf hin eeyyamu jedhe dhugaadha seerri hin eeyyamu haadha manaa namarraa fudhachuu seerri eeyyamu hin jiru jechuudha isinii galee dhugaa rabbii ani duroo maal isiniin jedhe beektanii viidiyoo kiyya namoonni dhaggeeffachaa turtan ni beektanii warri haaraa uffitanii illee rakkoon qabu duruma gaafa firoon kun caaltuu kana waliin wal jalatan maalan jedhe yaa warra koomentii abbadhaa of eeggadhaa guyyaa tokko caaltuu Muktaar walitti deebiin dubartiin nikaa qabdu hagamaan fiigde illee bakka geessuu qabdu umni ishee abbuma manaa isheetti isinii jenna noo haannaa ati immoo kijibdaa kijibuma kee dadhabne haannaa lakki akkas miti inni kun diyaaspooraadha caaltuu fi koo rabbuma dubbate ka jedhu faatu jira rabbi yoo namaa dubbate takkuma ganama namaa dubbata yoo diyaaspooraatti si qabellee ganama diyaaspooraatti si qaba yoo hojjetaa mootummaa ta'ellee yoo gabaree ta'ellee yoo qotee bulaa bakka carraan kee takkuma jechuudha ganamuma takkuma malee ganaa abbaa manaa kee jalaa si baasee diyaaspooraatti si qabu rabbiin soba kun yoo duriyyummaa taate malee ganaa rabbiin abbaa manaa kiyya jalaa na baasee diyaaspooraatti na qaba jettanii eeggatina kanaafuu amma gurbaan kun gara miidhamaatti gara rakkootti deemuun keenya miilanaa jedhe dogoggora isaati. Dhugaa rabbiin jedhe dogoggora isaati. Gurbaan kun karaa seeraallee karaa humnaallee akka aadaa Oromootti illee yoo dubbanne safuu guddaadha kun. Dhugaa rabbiin jedhe maaliif tarii caaltuu yeroo sanaaf miira keessa galtee Muktaariin aarsuuf ta'uu danda'a. Garuu itti heerumuu hin dandeessu caaltuu. Isheen haa yaaltu iyyuu malee itti heerumuu hin dandeessu. Yoommoo Muktaar akka carraa ta'e caaltuu kana irraa hiikee gadi gadhiise. An dhugaa rabbii Muktaariin gaafa sana taazabaa jechuudha. Har'a garuu Muktaar oguma dhiira jaba goota. Dhugaa rabbii baay'een keessan arsii maqaan nyaatiin dhiira arsii maqaan nyaatiin hin gadhiisiin maal jettani waan gadhiisu natti hin fakkaatu hin gadhiisu osuma akka carraa ta'e Muktaar caaltuu gadhiise illee gurbaan kun fuun soba. Dhiirota akkasiiti ka jireenya namaa jeequ jechuun amma firoon kun dubartii abeef miti. Dubartii biraa ka gaa'elan qabaanne ka ijoolleen qabaanne dhabeef miti garuu ka jireenya namaa diiguudha namni akkasii
dhugaa rabbi namni akkasii nama gidduu deeme ansi fuudhaan akkas mee seenaa wayita akkasii kaasa mucayyoo tokkotu jira waggaa lamaan darbe kuwait turtee galte abbaa manaa qabdi ijoollee sadii waliin qabanii abbaan manaa ishee faana abbaa isheen hin jaalattu garuu abbaan manaa ishee baay'ee akka ishee jaalata nama jaalattu wayita akka argatte akka ofii jaalattu jechuudha innaa sitti heerumaa jetteen innillee qabeenya qabdi waan ta'eef sin fuudhaa intala sana si fuudha jedhee gaafa isheen abbaa manaa isheerraa adda baatee osoo inni kadhatu qabeenya ishee qooddattee hidhattee heerumtu ji'a jaamoo akka waliin taa'ee wal dhiisanii jechuudha sin barbaadu ati ka abbaa manaa kee fiyyuu hin taane naaf hin taatu deemi diqaalaa kee guddifadhu jedhuuf bira ari'e kunillee akkasuma bariftaan caaltuutiin ari'uuf ta'a jechuudha caaltuun waan maal taatee fi waliin maraata jettaniitu soba nama jireenya namaa diigu amma firoon kun nama jireenya caaltuu jibbe nama jiraachuu caaltuu jibbe malee nama isheef ta'ee yookaas immoo akka isheen jiraattu nama yaade miti jechuudha dhugaa rabbi namni akka itti jiraattu si barbaadu lakkii yaantala waan akkasii siif hin ta'u waan akkasii irraa gore yoo inni nikaa keessirraa buuse sin fuudha garuu osoo nikaan sirra jiru si fuudhuu hin danda'u jechuu qaba ture garuu inni ani si fuudhuu danda'a ani si bashannansiisuu danda'a amma ni si kireessuu danda'a no sobaa kun dhugaa rabbiitiin jedha soba jechuun ani amma gammachuu guddaa qaba muktaar caaltuu reebirree waan barbaadellee yoo godhe haadha warraa isaati waan ta'eef caaltuu fudhachuu muktaar fudhachuu caaltuutti ani gammachuu guddaa qaba tarii muktaar maaliif hidhee maaliif arrabsi jennee miira keessa galuu dandeenya ani mataan koo muktaar maafiyee jedhee aareera mana isaatti hin galfatu dubartii ergi taatee qabee hidhuun maaf barbaachise jedhee aareera garuu muktaar fudhachuu isaatti gammadeera garuu immoo arraba tokko wanta arraba baalegee jechuun baay'een keessanii arrabni gara arsiitti wanta akkas hoffaa qomaata waan akkasii kun homaa rakkoo hin qabu jettanillee barreessanii jirtan ookee akka jechuun akka naannoo keenyaatti namni waan akkasii si arrabsachuu waan guddaadha jechuun akka naannootti immoo tarii beekumsa ta'uu mala kun rakkoo hin qabu anillee rakkoo hin qabu jira darbee gaafa sanaan hin dubbanne dhugaa dubbachuu fi garuu an gammachuu guddaa qaba osoo an duruma isin jecha ture muktaar eessa jira jedhee male yeroo caaltuu wajjin bashannantu yeroo caaltuun gurbaa kana gara manaatti fiddu muktaar eessa jira maa caaltuu caccabsee lafaan keenya jennaan baay'een keessan ati dubartii miti maa caaltuu akkasitti ati maalii miti naan jettan maaliif akkasiin jeektane karaa dubartiin qajeelirra qajeela dhiirri kana fudhaa nuti warri shamarranii dhiirallee ofirraa fageessuu dandeenya ofittillee fiduu dandeenya jechuudha rakkoo guddaan balaan kan ka'u karaa dubartiiti dhugaa rabbiitiin wanti karaa dubartiif karaa ijoollee ka'e immoo haga lubbuu warra dhiiraa gaafatutti deemaa jechuudha sinii galee amma gurbaan kun ani muktaarii hin dhiisu jedhe akkuma isa qabeenya wayirraa qabu yookaas immoo ofiisa abbaa manaa caaltuu ta'e tokkotitti itti falmuu jira beeki ani kanaa booda muktaar waliin gara seeraanis hin gaafadhu seeraa yoo gaafe gara isaati waan ta'eef seerri garuu immoo humnaan itti dhufuun barbaada no wanta akkasii hin danda'amu kana eenyutu badii qaba osuma akkas ta'ellee osuma ijoolleen kun lama wal ajjeefteellee osuma waltumteellee namni badii guddaa qabu eenyu caaltuudha immoo muktaaris badii qaba muktaar osoo caaltuun mana jirtu dubartii biraa deemee fidu yookaan hin fuune yookaan caaltuu hin araarfanne yookaan waan takka hin jenne lamaan isaaniiyyuu badii qaban caaltuu illee badii qabdi muktaar illee badii qaba immoo dhiirri badii yoo qabaateeyyuu dhiirri yoo badii qabaateeyyuu irra caalaa ka jireenya bisheeffachuu danda'u uni warra shamarranidha sinii galee akkuma dhiirri sun ta'een ta'a yoo jenne soba kun hin danda'amu uni shamarranii naafa dhugaa rabbi sinii harkee tokko yookaan luka keenya takka cabe taanaan warra dandee socho'u miti inni dogoggorina dhugaa rabbii inni dogoggorina caaltuun amma aha gurbaa kana waliin deemaa turte as deemte achi deemte kootu buna ogjeette dhiiradha miira keessa galaa isheenis namadha nyaattiin ogdi waan ta'eef aarii muktaar jettee osoo gurbaa kana waliin waa takka goote ulfoofte moo ulfoofne kanuma achi booda muktaar gara maalii deema gara lubbuu baasii caaltuutti deemaa jechuudha sababiinsaa nikaa irraa qaba har'a isin amma yeroo akkasitti dubbadhu akkamittiin muktaar akkas ishee gochuu danda'a jechuu dandeessan warra isiniin galle beeke namni tokko garuu osoo nikaa namaa qabu dhiira biraa wajjin deemuu jechuun I don't know caaltuu hidhuun iyyuu itti xiqqaatan jedhani garuu maaliif dubartii akkas godha darara kan jedhu ofii keenya nuti warri shamarranii gad of buusuu hin qabnu ka jedhuuf dubbadha malee caaltuun badii guddaa qabdi dhugaa rabbi isiniin jedha osoo nikaa ofirraa qabdu dhiira tokko gara mana isheetti fiduu jechuun waliin harka qabattee deemtuu bashannanuu jechuun badii guddaa qabdi. Dhugaa rabbi isiniin yoo dhugaa dubbanna ta'e badii qabdi garuu immoo harka walirra qabuuta jedhan tokko beektu mitiire yoo akkas ta'e
sobuu fa'aa jedhan tokko beektu mitiire akkas jenneetu somnee caaltuuf jala qabachuu jira. Caaltuun badii hin qabdu muktaartu badii qaba akkasi jenna malee caaltuun badii guddaa qabdi. Inde yoo dhugaa dubbannate badii guddaa qabdi. Maaliif diyaaspooraa isee maa birriin isaa addunyaa kana bita hin taane hin ta'u hin danda'amu jaalachuun yoo nikaa ofirraa buuste qofaa dandeessa. Kiristaanas ta'e musliimas ta'e waan barbaadde ta'e nikaa namaa baattee gara biraa heerumeen jiraadhaa soba. Inda'uum ani maas ni jedhe beektanii nikaa baattee heerumuu miti dhugaa rabbii isiniin jedha akka naannoo kiyyaatti isinitti akka naannoo keessanitti tarii rakkoon qabaachuu hin qabu ta'uu danda'a. Akka naannoo keenyaatti dhugaa rabbii namumti nikaa ofirraa buuse naannoo sanatti deebi'ee heerumu argee hin beeku. Dhugaa rabbii dhiirri naannoo sanaa hin fuudhu yoo lubbuusa abuu barbaadeera ta'e malee. Abbaa manaa isuma dura fuudhee haadha manaaf jalaa qabutu isumatu itti deebi'ee haadha manaa isaa fuudhee sana deebisee ajjeesan dhugaa rabbii isiniin jedha. Naannoo sanatti heerumte jiraachuu hin dandeessu sobaa kun fagaattee heerumti. Isinii galee inda'uun gaafa giixxoo mana warra ishee uftuyyuu yoo isatti akka carraa ufte hin baqatti. Isuma seeraa walii kan isuma seeraa walii san deebisee hinaafaa jechuudha. Osoo nikaan sirra jiru immoo akkam haa ta'u. Kanaafuu kuni gurbaan kuni an dhugaa dubbachuuf dogoggora guddaa irra jira jechuun isa arrabsuun barbaadu ilma keenyadha ilma Oromooti maqaa wal balleessuu kana jechuun hin danda'amu garuu badii guddaa qaba. Inumaayyuu tarkaanfii cimaatti tan deemaa Muktaarii irratti tarkaanfiin fudhaa waan akkasiin godha ka jedhu kana dhugaa rabbii isin jedha badii guddaa qaba. Dhugaa keeti warri isaatiin jetta illee hin dogoggorina dhugaa isaa miti. Dhugaa qabdaa dhugaa keetii Muktaar akkas godhe sana hin dogoggorina akka namni lubbuu wal baasu walitti hin qarina dhugaa rabbii isin jedha dhugaa isa qabame dhugaansa eessatti dhugaa qaba ka jettan tokko adda baafadhaa beeka dhugaa qabda intala baluu dhugaa qabdi ilma baluu dhugaa qaba dhugaa jechuun maal akka ta'e isinii galeera. Kanaafuu gurbaan kun firoon kun dhugaa waan takka hin qabu tarii caaltuuf isa walitti jaalatanii ta'uu danda'a. Ani garuu isaaf caaltuu durumayyuu walitti hin jaalanne. Dhugaa rabbi durumayyuu walitti hin jaalanne. Sababiin isaa Muktaar hiyyoomullee sooromullee qabaatullee waan barbaadillee ta'u jaalala onnee caaltuuf qaba waan ta'eef osoo isheen jaalatu ta'e yemenii bahee ufee hin fuudhu caaltu. Kanaafuu har'a tokkommoo karumarraa sitti dhufee an diyaaspooraa jedhee si ashoofee si fuudhuun hin danda'amu habiibti. Kanaafuu gurba jala deemtanii dhugaa qabda. Firoo dhugaa qabda rabbi siifaa deebisu. Caaltuu eessa jirta? Caaltuu mul'adhu firoon maalii ta'e? Indee caaltuu haadha manaa namaati. Abbaa manaaf hin jiraachuu jirti yoo kana maal taatani? Muktaar ishee waliin jiraachuu jirti. Abbaa manaa ishee waliin maal taatani? Duriyyee makaraara deemtutti waamtani? Fayyaan qabdani? Dhugaa qabdan jedhina. Dhugaa hin qabu gurbaan. Osoo akka maal gootan gurbaan kun dhugaa miti waan takka halaala jechuun waan takka halaala keeti yoo ta'e yoo keetiin haadha warraa kee yookaas immoo wanti hundiyyuu kee yoo ta'e fakkeenyaaf horiin tokko illee yeroo siraa badu qabeenyi kee tokko hankee yoo ta'e falmachuu dandeessaa bara hankee yoo ta'e amma waan tokko badii tokko argite falmachuu dandeessa akkasuma bara kunillee dhugaa qabdaa akkasii sanadhaan jedhina dhugaa hin qabu. Isinii galee amma miira keessa galuu dandeessan yeroo inni amma seeraan isa gaafachiisuu dadhabullee isa rukutuu hin dadhabu. Maaliif dubartii akkatti reebaamaa akkas go'a kan inni jiru aaruu dandeessan tarii jechisaas hin aarsuu danda'a maaliif dhugaa isaati caaltuu maarii akkas jechuun innoo hin aarina. Muktaarii irra dhaannu hin caaltutti hundi keenya ani ka viidiyoo irraa hojjedhullee isi warri koomentii illee hundi keenya Muktaarii irra caaltutti namni aanu takka hin jiru har'a birrii takka caaltuu naa kennaa soo jettee kennuuf hin dandeenyu nuti Muktaartu kennuuf hin danda'a. Kanaafuu Muktaar waan barbaadillee haadha warraa isaati. Garuu isa kana dhugaa qabdan jedhina dhugaa hin qabu. Dhugaa waan takka hin qabu. Bakka eessatti dhugaa qabame jechuun an koomentii viidiyoo isaa jala galee dubbisee rabbi siif haa mul'isu rabbi siif akkasaa gahu rabbi si bira haa jiraatu dhugaa qabda kajuutti caalaa hidda dhugaa hin qabu. Dhugaa rabbii dhugaa hin qabu. Haadha manaa namaa hatuun gootummaa miti. Dhugaa rabbii amma firoon kun inda'um seeraan gaafatamuu qaba akka caaltuu hateetti. Caaltuun badii qabaatti isa waliin haa deemtu iyyuu malee inni diduu qaba. Bakka caaltuun tarii miira keessa galtee Muktaar aarsoo ansitti heeruma malee jechuu dandeessi miti. Inni immoo lakkii ati haadha manaa namaa waan taateef deemii nikaa kee ofirraa buusii koottuu jechuu qaba. Akkuma amma isheen nikaa namaa qabdi waan ta'eef ani hin barbaadu ture ani akkasa ture maali ture seerri na dhagoo kana durallee akkas jechuu qaba ture. Dhugaa rabbii dhiironni badiin keessa maali beektan gaafa dubartoonni abbaa manaa ishee wajjin aarte bakka ana fuudhi bakka ana akkasii isatti ara gaafa jettu inshaa wadamina duuba ishee lubbuu kee kabaasu jira. Dhugaa rabbii
duuba dubartii sanaa ka lubbuu kee baasu jira. Inde namni tokko haadha manaa isaa irratti nu isatti qoostani kanaafuu gurbaan kun dhugaa waan takka hin qabu.